واتك ابو يادو بقى ربي سباس يا رادو نقوم قبل بقى ناجرة بقى ربنا قال اه بقى جرات ادش ماله مال انا سباسه اسمها سباس ما mega da wato kan yechunga wa man ra damne ga diro khara khana ga khote beine mega baqaa rabbiin nagaan sibaasee si gammachiisee naani نو بهجر لا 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 بهجر الحمد لله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردفتوتا في كبجمتوتا خينيا كمنا دعوتوتا خينيا فرام فاجي وجي جرا بكا إني جرو اتبلبلي قديسي فرزار رجيسي جيني يادو نبلبلي جرا يا نيبر اسمه يو يادو أيه إيزردا قبادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتوتا hordoftoota keenya arraga waan ajaa'ibaati waan gammachuutiin isinii dhufne arra yaaddoon hidhaarraa bahe innitiin ganama kana asii mana isaa deene manarraa dhabne namni hedduu takkaatu qeedura dhaabbataa hogguun dhaqu inni mana hin jiru wallaahi karaa kuta dhabneeti egaa firraa namuugaa mana ofiitti firraa jechaane garuu nagaan bahe alhamdulillahi garuu gammachuudha bakka gammaddan daawwattoota keenya bakka gammaddan nuti illee hin gammanne isin hundinuu bakka gammaddanii gaa tagatee ilmoo gartee haati gaa gandii yaaddoo jalaa fudhata san gartee gaa osoo inni hidhaa jiru kaleemsitti kalee jalaa fudhattee gaa kottee micoo biraa saniif galee gaa ijoollee wallee barbaadu kottee saniifuu hin beekne waa mana hin jiru sanumaafuu gaa inshaallah gammannee jira isinis gammadaadha baga gammaddanii baga rabbiin oromoo teenya hunda gammachiisee nuti illee hin gammannee jira alhamdulillah rabbil aalamiin meega asumaanuu gaamee inshaallah baga rabbiin nagaan gabbaasee jara gartee gaa gabbaasa kana bahar tuub raajee akkasuma gaa namni hedduu jira egaa ijoollee gartee hiita sana wajjinis ijoollee sanis qabanii gaa baarii fi raajee fa'a inni gartanii gaa dallaksanii jiran fiidoo sanii qabanii gaa akka ajaa'ibaatti gaa isaanis raajee waan yaaddoo baasisanii gaa telefoonatti dhoofisanii hogguu baasisan isin gartanii akka gaarii baasanii alhamdulillah rabbil aalamiin jidduu dhumte jirti tagartee mucaa gartee yaaddoo hidhatanaa fi isa yaaddoo jettutti haftee gaa sunis gaa baarfaan gaa aaddii seenaniif jiranii isin jidduu fannayaniiti rakkoon qabu alhamdulillah rabbil aalamiin bakka kanatti gaa keeritti jidduu dhumte maashaallahi tagartee miciyoo gartee yaaddoo bireetuu fi ta mucaan gaa jaartiti jee isii isa naaggeessee fi isa bira kaayee haa gargaartuu maal hajuu kana hunda gaa amma akka waan jaartisaa taateef akka jaartisaan ta'inis waraqaa fidatee akka dhufu jidduu laalleeti gaa finnaa jaanii gaa baarfaanis inshaallah rabbi tanaas jidduu haa fixu rakkoon takka illee hin jirtu ammishii inni hidhaarraa argamee bahuun kunu hedduudhaan nu gammachiise maashaallah mana isaa gaa dheeneetti nama hedduu takkaatu qeedura tattaa'u jira qeedura dhaabbatee gaa isa barbaadu jira haala ichi telefoonatti dha'u jira telefoon isaalleen gaa gusan buutitee dhiiroo gaa mumkin ijoollee tana gaa barbaadu kutee taati fudhatte kana jenneeti gaa yaanne firraa hara manaa namuu gaa firraa deebi'ee sanumaaf hin gaanis fiidoo tana gaa isinii waraabuu dirqamee rakkoo hin qabdu inshaallahi egaa wanni guddoon takka dhumtee alhamdulillah hundi khayriidha ijoollee isaa tanillee gaa haatilleen yoo fudhattellee gachuun hafuura haadhaa harkuun bareedaadha ijoolleen isaatiis asumaanuu gaa ijoollee tanaa jecha isinis gaa akkuma fudhattetti inni galee mana hidhaatirraa bahee galee walumaanuu gaa hamanatti deebitu rabbi haa godhu inshaallah du'aa godhaa birisi hin jaallu. hordoftoota keenya ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan guutuu addunyaa irra jiraatan baay'ee takka isiniin jaaladha. Hedduu takka galatoomaadha. Du'aa'iin keessan akka du'aa'iin naaf gootan niin beeka osoo namaa hin gaafanne du'aa'iin keessan hedduu takka na gargaare. Du'aa'iin du'aa kaata akkuma jedhani. daawwattoota keenya wanni guddaan gaas keessa dubbachuu dhufneef isin galatoonfachuu qofaaf yaaddoo manaan gahuu isin garsiisuu fi isin galatoonfachuu qofaaf dhufne nuuf galatooma hanqa amma jirru kanarra Oromoo rabbi nuuf haa heddummeessu ummata wal qabu rabbi nuuf haa godhu warra waliif dhaabbatu rabbi nuuf haa godhu namni tokko hogguu kana sabni keessiif dhaabbate wallahi si gammachiisa. amma bibbini abbaa qabsiifte sani gabbaas yaaddoo sagalee isaatiin bahe gochi asin gootan silaaraa tana katakata kamanaa keessa si buusu ana maraani Namooti ni nyaata mana dhufee jira qabuuf deeman tokko lama sadii qabamee jira. Qabii oloo fi mataa keessa dhahi. Abooga waan ajaa'ibaatti laganii wallaahi ijoolleen gartee kaleessan baarii fi
Raajeen faanii waan ajaa'ibaa dalaganii waan wallaahi hedduu akkas namas nu oolcheetti namas gammacheetti maashaallah. Garuu asumaan dhugaa yaaddoo saba baga rabbiin nagaan baase alhamdulillahi wallaahi maashaallah egaa tagartee ijoollee fi isa hedduu tajoollee fi gartee isa hedduu gaa rabbiin jidduu hafitu inshaallah baarfaanis gaa hedduu finna janiiti gaa. Egaa mucaafis baallama seenanii gaa sunis rabbii itti haftu rakkoon qabu maashaallah jidduu dhumuu kana feegaa jidduu dhumuu kana feenaa baga rabbiin jidduu fixee maashaallah. والله الحمد لله رب العالمين ادو تك من نغاي دعوتتا هوردو تتكنيا اسنلين كم دادا نوتلينغا ما شاء الله كجلو غمني را ايغا غمچون تنيغا تاراتو والله ما شاء الله اي سابيسغا اسينس مچا خانس كبني اسينس مچا خانس كبني اسينس يادو سباغا جولي isaalachuu qabaniigaa akka ajaa'ibaa guu qaban agartanii jirtanii jeetii yaada sadaffaarratti gaa akkasii yaaddoo sabaatis baasanii mana galchanii manarraa teessanii haasofsiisanii kunoo akkasitti maasha Allah daawwattoonni keenyas gaa hedduu gammadee nutis gaa hedduu gammanne wallaahi maasha Allah alhamdulillah rabbil aalamiin. Magaa akkana jidduu dhumuun bareedaadha maasha Allah waan hafees rabbi jidduu hafixu ijoollee isaa tabaatee gartee haati dhuftee fudhatte janis gaa inni illee mana galee gunni mana galee gaa ijoolleen mana jirtu duraan mana dhiiseetii hidhamee tasliimi bireera eegana gaa tasliimi biraa haati dhuftee fudhattee gaa waa bakka dalagaa gartee bakka duraan jirtu san ta'us fudhattee kuttee jaanii gaa inshaallah haati waan gootuun qabdu namni biraa hin fuune diinni isaa hin fuune namni dhalaan biraa hin fuune haadhaa fudhatee haati fudhattuun rakkoon qabu isaas ta'e haadhaas ta'e walumaan gaa sababa gartee ijoollee tanaatiin ربين قا يدو في عرمنا ساتيس سوى يردنا ربي ولد عتيب زنيقا إن شاء الله دعاء ونافي دعاء وناف دعوة تحور دعوة تكيني. أما نقدي ترى. سينجل لك سا. ماليوت مال ما نجيب ترى. أيوة أيوة وان. هذا جزء من جلسة الله. هنا أسلوب الزبرة هنا ماكينة بران زبرة سودا. ولنجو بحر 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 ولنجي بولته برس. أبو سيرسي نمجاد. يا فندم ده هنا نودي القسم صح؟ ها؟ دقيقة يلا يلا أيوة القسم. لأن هذا كذاب أبوه وهو يعني كلهم كذابين بيتهم. كلهم كذابين يا أخي. عايز جراب اعرفك انت خجبه تناخرات وصلت الرانت انا تسر هذا لقى تمام والله يدو لا ورطني يدون وانت تقولون تندي سنانجتن قسما بالله يدين جرا عبيزه والله تمام حاضر لا جولين عندي يلا لا جولن نجي هدا نجاني جونين هدا تمام بالزو عن والده والله والله وانت كان نقوت يدو والله وانت كان نقوت هدا رايباتي ارغاده يو جدو كنا هدا نقل لي زلالات زل والله وانت ها دقيقه لمتي تمام يلا يلا نزل yaaddoon doolaara 10,000 15,000 yoo gaafatanii illa maallaqa sanii malee hin ba'u jaanis biyyarraa maallaqa kiyya ka jiru asitti deebiseetiin maallaqa san kafala. Garuu ammoo yoo maallaqni sun kafalamee yaaddoon ka ba'u ta'e magaalaan tun guutuu walitti. Oh my god waan intaan naasawin kasamaan taate haadha Hamza maal samaan intaan naasawin gaafaan ol bahee Oromoo iyyaafadhee Oromoon eessa jirti maar ol bahee imimmaan hundi narraa yaa isin eessa jirtan gaafa sana. Rakkoo maaltu gaafa yaadduun intala na duraa gara galchee eessa jirtan isin eessa jirtan. Ati immoo. Qadiyyaa sinidini yaa Fatiyaa yaa haadha Hamzaa dhage kabajaan nu jidduu jiraami. Akkam nama kabajaa qabu kabajaa ta'e dhiifadhu maal haasawaa jirtaati ati yaa haadha
intala namaati miti namni isin jootti hin jiru na dhagaye yaa haadha Hamzaa na dhagaye gaafaanan ol bahee yuutoob irraa imimmaan buuse.